Raahel si. Eeka. Suma Raahel. Ee. Geelaan ta'e. Laal amma wanni inni as gaafa dhufan beeku. Eenyutu isii dhabu. Siitu naan jee eenyu malee. Waay waay waamay siin siin jette. Hattuudha siin jette bar. Sharmuuta siin jette. Baalagee siin jette. Dhiira takkaana sadi afur akkanuma ol jaasti siin jette. Hiriyyaan xiyya sun immoo har'a yaadee du'e maal taatee amma ammaa turte. Ka'ee akkan hin deemne nan dhufa naan jetteerti. Hin dhuftii laata? Maal ishiin turteerti maal akka ishiin taate garuu hin beeku. Bilbila hin kaastu karaarra jirti jechuudha. Kanaaf hin kaasne miti ree'a. Mallattoo qabna mallattoo walii galuun. Karaarra jirti amma amma naa dhufti. Manuu natti qorre malee yoo ishiin dhufuu baatte jiruu jiruu natti fakkaatu. Oduun ishiin maa biyya kana jiraachuu baatte ani jiraachuudhaan hin danda'u. Hiriyyaan akkanaa hiriyyaan akkanaa amma hin jiru. Rabbiin ija hamtuun nurraa qabu jechaa jirra gaa. Akka haraatti turte hin beektu. Kaleessa ani dhaqee har'a ishiin na bira dhufuu qabdi. Yoo ta'us baattee turte immoo anatu deema malee immoo kophaa kiyya akkanatti hin taa'u. Ishii malee immoo jiruun naaf hin taatu malee. Seeni. Yaa geele har'a maal taate? Si ta'uu beekateen eenyullee hin jirne lafa waan si ajaa'iba. Seeni. Eenyullee hin jirne. Waay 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 Akkami? yaa geele xiqqaa. Jirtaa? Maal taate har'a ni dhufetti haftee bara. Dhugaa baay'ee si yaade bara. Waay anillee akkasumatti si yaade. Akkama? Seeni teesseetuma jirta. Si malee maal jiraachuu hin danda'u? Ol kaattee kabajaadhaan irraan battu akkuma keenya sanii kaa'e. Akka si taate beeketuma ni ta'a. Seeni Hin jeetaa jirta kanaaf. Teessee qof jettee eegu jirta moo? Akka waan muufachuu wayitis barbaadeeti nan. Garaan na didee nama jaalatanitti muufatanii miti. Nama jaalatan nama jaalatan. Akkamitti itti muufatu? Beeka. Ati kam kibira? Akkami Nagaan alhamdulillah fayyaa qaba. Jiruun. Jiruun dhadha. Akkam oolmaan har'a. Oolmaan irraa bareeda. Dalagaadha sa'a meeqatti galte? Har'a sa'a meeqatti hin gale? Sa'a sagal kanatti hin gale. Garuu har'a dabbaramee hayoo naaf wajjin deemee naaf wajjin teenye naaf hin taatu ni beektaa bire wal barree jirra. Eega. Saniifuu kalaas isuma bira dhufuu isuma bira dhufuu jeeta. Yaa geelati akkasi har'a na bira hin dhufin anaa si bira dhufaa wanni isin jeet ganamuu nama anuma bira dhuftaa naaf isin darbu jeetu bara. Galatoomi. Naa beektaa bara rakkina fi. Akkasii yaadus hin beektaa namni wal jaalatu waliif beeka bara. Ilmi namaa tokko akka itti hin dhageenye Oromoo wal beekuurra walii beekuurra wal yaa'e. Naafetii walii beeknee akkanatti gizee adda dadhabde gizee nan dadhabe wal bira dhufnee walii hin beekne akkana yoo walii hirkannee geelee dhugaa jaalalaa san yoo hin taane maali faayidaan ta'e jaalalti sobaa maal faayidaa qabdi? Faayidaa hin qabdu. Akkasii saniifuu akkasii siin jaati kibiraa nagee qabdi. Ani nagaan qabaate garuu naaf jirta. Jira alhamdulillah. Dhugaa baay'ee si yaade binti. Daqiiqaa sa'aatuma har'aa tana keessatti baay'ee si yaade. Mannuun natti ulfaate malee. Naafiyati ituunsa akka naafiyati wal yaadnu kanatti namni biroo dhiiroo wal ni yaadu jeetu jaalalti kanaan jirti jee yaadu ani. Hin jirtu jaalalti maaltu jirti. Garuu fakkeenya namaa ta'u hin jirtu jechuu oduun ta'e namoota akkas wal godhan namoota walitti naafan kan ofitti finne akka keenya kanatti fakkeenya ta'uufii qabna. Malee namni akkasii hin jiru yoo jette namni akkasumatti itti fufa. Waan ta'eef maaliif hammeenyati ofi gootu sumaaf ta'a. Gaariin ani godhu anumaaf ta'a. Nu hundumtuu gaafa gaarii namaa goote gaarii sii kenna rabbiin jechuudha. Gaafa hamaa namatti yaadde hamaadha. Maaliif inni agarraa miti namoota baay'ee agartee dhumni isaanii bareede durri isaanii bareedee dhumni isaanii kan busaa'u rabbiin akka keenya kana hin muddamu. Nu har'a yoo aarre deemnee tumnee yookiin arrabsinee baafannaa miti rabbiin garuu akka keenya sanii miti jechuudha. Adeemsa keessa bultii keessa akkasitti namaaf haajaa kee deebisa waan ta'eef namaaf waan gaarii yaada waan gaarii gochaa fi waliin jiraachuudha. Hiriyyaa jechuun akkasii hiriyyaan waan salphaa miti hiriyyaa wanna hiriyyaa teetitti himattu Haadha keetii fi obboleettii teetitti ni himatta? Hin himatu. Kanaafuu hiriyaa jechuun iccitii jechuudha. Hiriyaa jechuun kan gaafa rakkinaati. Kan gaafa rakkoo si baasu. Akka kafana jechuun kafanni kamis hin maxxana. Akka huccuu teetiiti jechuun hiriyaa jechuun. Siigalee hiriyaa jechuun waan guddaadha. Yeroo ammaan tanaa keessa hiriyaa jaanitu deebi'anii hojii jiraatanii hojii nyaatanii wal duuba deebitanii Wal duuba deebi'anii. wal nyaatan. Siigalee saniifuu naafiyatti yeroo ammaan tanaa keessa jette ilma namaarraa hin dalaynu. Waa'ee namaarraa. Yoom dalagnes kaa oduu dalagne qaata. Amata afur wajjin hin jiran. Maaliif ati soo dhageechi kofalteet. Dhufeetan atis dhuftee natti hin ta'anis sitti himaa kokkofalleetu nama san beekne nama sanis haala gaariidhaan wajjin jiraanne aniifis waliin jiraachaa turree hanga kana geenye. Kanaafuu akkasii mi'a amma gadi nu mi'a baanee shaayii bunnaa jennu alarra deemnee aniifsi. Shirshir jennee firraa qilleensa fudhannee deemnu. Kainuu deemna. Akkaan. Ittiin bilbilaan maal taatisa? Geeleenti jedhii ittiin jedhamu akkamsa kan taatesi Kulani! Oo, habibti gaali. Kulani! Ooy, maal? Kulani! Ooy! Dahaba! Dahaba maali? Maali dahaba kan fakkaatu? Dahabaa miti. Geeleenti qaalii saniif hin geessu deeman tuqin hadiyyaa namaati. Hadiyyaa namaan tuqu namni anuu banee laalle kanumatti hin geessu deema isu maal boodonuu agarsiisa. Geeleef hadiyyaa ni geessanii? Maaliif hin geessine? Amma geeleef waan bareedaa kana geessita? Tuqin geeleef yaaf hin geessu deema akkam taate isin geele. Anuu kanaan kan immoo takka. Ati ka geeleeti ati siif hin kennamu abshir. Hayaa. Geeluma teessanii si wajjin deemee maramee geelee akka wal jaalatee hadiyyaa wal kan jirti addunyaa kanarra. Geeleeti yaaf hin kennu deemaa bari hin tuqin hin laalin kaa. Hin laalin hin laalan hadiyyaa namaa. Moon jalaalu dhukkista. Laa hadiyyaan bar isii malee nam tokko anuu laaluu hin qabu sila anuu ashageetiin fituu qaba hin laalin kaa. Ayyaan hin laalin. Ayyaan ayyaan taa'e. Siif fidati siif hin bita guyyaa tokko. Tayaani as hojii ana geeluma teessan bira arraa wajji dhahineetu maal laalaati jumaata kan nuti deemta. Ayyaan hadiyyaatti ani min kaan hadiyyaa osoo waan takka qofa hin qabne akkanuma geessuuf deema. Nu kaasee akaanee laallaqee. Laal gisee dhayina ayyaa wanni nan siimu hadiyya fiddee maarree fiddee kilma gisee dhayina laal. Siimaa hin laalin ammaas hadiyyaa namaa dhoysinee geessina akkatti hin geessinu hin laalin. Akkami? Maali samoona kana namoonni baddee maaliif akka baddeenaa ajaa'ibaa bilbiltuusi. Aboo ani dhiiruma biraan naqu obboleessoo ani narraa taa'e bu'aan dhiira biraan naqu ani dhalaa malee dhalaan hiriyoonni tiyya jirti dhiirarra maa inni faayidaan ani buusu homaa wanni faayidaan ani argadhu hin jiru dhalaalee meeqatu jira. Faashinni dhiiraa amma hafeera dhalaadha amma sa'aatii kanatti kan nama fayyadan malee faashinni dhiiraa hafee dhiirri maal godhatee maqaa nama gurraasessu maqaa nama xureessu kanaafuu obboleessoo baafadhu boo diimarra dhaabbadhu si geera. Diimarra dhaabbadhu si hin jedhe maaliif amma maaliif na iraarsita? Yaa obboleessoo mee cufadhu ani hiriyyummaa dhiiraa kanan barbaadu. Obboleessa keetu dhufe moo? Seeni kaa jadiid seeni malee. Jadiidii mi bara geeleeti yaa. Si noor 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 baga nagaan naa dhufte. Hiriyaa tiyya. Akkam ati? Nagaame. Jirta? Akkam qaalii. Akkam mee jirta? Maali haasaa tanaan jadiid seenii itti obboleessi kee maal godhaa naas bira. Obboleessa kiyya seetan baay'ee rifadhe bara bilbilaan na haasaa jiru nama. Sa'a tanaan naas bira dhufan beektu. Teessoo bara. Daba kasi jiraatu. Callee. Akkas taa'e malee kun as biraan anuma bukkee taa'e mee. Ayi taa'utti hin jira bara. Callee callee. Ayyaan. Callee. Dunni waan siifin. Os. Us. Os. Maal feeti bishaan feeti moo waan nyaattu feeti? Ayyaan giseen maaliif siin jereefu giseen siin fide siin jee. Haya. Hospitaal. Ilaala kanaas. Raahel Bar ni beektaam geelee teenya tana haa. Wajji deemnu malee hin dhaqni hin dhaqaa geelee tiyya bira ittiin bara kan firtee dhufee fidee dhufeeti. Yaa dhuftu maa rakkoon qabu. Aati. Baga dhufte. Surprise! Thank you. Intaan intaan as bira meeshaatu jira. Intaan intaan bakka achi siqi taa'i. Achi siqi taa'i waan hundaaf jarjarta. Achi taa'i. Achi taa'i. Surprise irra waan addaatiin siif fidee dhufe Galatoomi, waan galatoomi, taateef. galatoomi. Akkasitiin siif fidee dhufe Galatoomi, asuma keessa hiriyaa. kaadhuuti ni jiraami. Booda laaltee ana biratti hin laaltu. Amma bantaa? Anis kana si qopheesse. Ati waan addaan naaf fidee amanuu hin danda'u. Aloo naaf Taa'i mee ati maali? Jalaan caccabsite maal? Caccabsitee ati fe'aa biyyaa kee kanaas achi kaadhu. Geeruma akkam qabna san. Illeedha. Illee ta'e. Galatoomi, galatoomi. Deemnu. Eessatti deemu? Karaa manaa. Hin deemu deeman geeletii biraan ta'a biyyaa kiyyaa sasaanaa taa'u. Abbaan manaa kan ishee gujuraa kan. Abbaa manarraa hin dalagu geeletii malee. Geelee. Geeletii hin beektaa. Ayyee nageettan deeme. Nageetti. Maaluma isa ta'u. Asii mataan hoo ilillii jettee ilillii mana maaraaf fite. Maal bootoni mataan ho'iste? Mataan hoogiste ilillii mana namaa hoo. Akkam isa? Homaan bartu ba. Maali hagayoo waa bartisi? Maal maal hin beekan? Atan kanarraa Malee itti dirqi barri fidee dhufe. Yaa dhimma keenyatti adeemnu isaa ishiin addaan nu baasuudhaaf waan baay'ee xaartee dadhabde. Ati kam immoo akka biraa? Gowwaa tokkoo fi biltii tokko du'a gartee adda baasti. Gowwichi jalaa dhaga'amuti. Kanaafuu nu lachuu abshaala waan ta'eef. Dantaa isiitii Dantaa ishiiti. Bira dabareetiin An kanarraa fi akkam mi'a? Waqtii kan nuuf hin feesisu bira dabareetiin Bira darbi. Hayee akka biraati kam nagaya? Akkamii? Nagaya. Ishii dhalaa ittaati. Dhiironni ishii lama deebi'an meeqa jira seetaan arrabni isaanii lama arrabni lama ani ishii taan dhalaatillee takkaafate yeroo ammaa kana immoo dhiironni arraba lamaati jiru. Beekama tana numa jii. Kanaafuu isaanis waan nuyi cinaatti adiin bira daran. Akkasitti geeletiyya kennaa keetiif kennaa bareedaa naaf itti geeleen teenyallee nu baxabbattee kutteeti. Dhiisi ishii ittuma dhiisi. Kennaa keetiif barree hedduu hedduu galatoomii si Anillee jaaya. baay'ee si galateeffadha. Arraan tana laal akkatti naan maddee rafaan. If jala Anillee akkasuma. Hayyee nageetti. Fayyaa naa ta'e. Hanga wal agarrutti. Yalla. Kennaa bareedaa naaf hitti. Miskiin tiyya tun akkanatti kennaa kana fakkaatu kan na ajaa'ibaa hiriyyaan tiyya kennaa kiyya caalu naa bittee dhufte nama ajaa'ibaa anillee an caaluun bitaaf oduun jedhu ishii. Oo kun immoo waan cimaadha. Yaa taa'u har'ammaan bana. Yaa taa'u baay'ee galatoomti hiriyyaa jechuun akkana kun. Hai, anta osoo ollaa galtuu kannaan akkanni geelee biyyaa fi kannaa kana itti fiidi. Hai, an geelee kannaan akkannu yooniin ani addaan hin baasne. Poo! Adda hin baasne. Dhaqeetiin adda baasee akkasitti akka isaan addaafanii akkasitti. Nuunan isaan hin godhe. Arra walumaa mana kana ofirraan tolchu akkamitti ofirraa tolchu. Jaarsinis yoo fudhachumaan dhufee akkana akkana godhee harafu haa ciisu. Sana dhamaa feesumaan jala geessi geeletii bira naqaanyisi asichi fiidee hannaa nan hin dubbatin ganda namaa gisee dheeyna osoo hin juuni asichi fufuutee hannaa lallaalte amma waa hunda naqaanyisite nama akkasii san namni fuudheef jala deemaan anuu ajaa'ibaan qabu takka isiisan fuudhe geeletii waan hin jaalladhuuf jecha yeroo hunda gahaatti akkaan isii lallaalti kana taa'u. Taa'e kaamaa deemu. Raahel sii miti. Maali? Raahel sii. Eeka. Suma Raahel. Geeleen ta'e. Geeleen tiyya maal taate? Way geeleen ta'e. Maal taate geeleen tiyya? Waan isiin taate moo? Waan isiin taate gattaa hima naan maa si hima. Ish way geele hiriyyaan ta'e. Ooma isiin siin jette silaa agarte. Maal ta'an jetti? Har'a amala durii hin qabne fidatte ishii. Way way ooma isiin siin jette. Hattuudha siin jette bar. Sharmuuta siin jette. Baalagee siin jette. Dhiira takkaa lama sadi afur akkanuma ol jaasti siin jette. Ati nama akkasii geelee godhattee jentaani. Kannaa sanuu Kuni hojii- hattee fiddee maallaqaa hin dalagattuu. Higa akkasii siin jette sharmuuta hattuudha hin dalagattu dhiirumaa olii gad oofti. Kanaas ati hin darbinirraa fuudhii darbe kannaa isiin kan kana hunda akkuma isiin jettee si arrabte silaa agarte. Kennaa ishii oduu hin ta'in ani jechoota Namaatan darba malee kennaa hiriyyaa tiyyaan darbu. Hiriyyaan tiyya dhiira soon galchu nagarree jaaladheetis hin beeku ani baala geesmooti ishiin illee na beekti. Jecha kanallee hin jettu waan ta'eef jecha kana bakka irraa bitte suuqa irraa bitte irratti suuqa irraa bitte irraa geechiti achumatti deebise. Isi siin jee bara isi siin jee hin binne magaalaa dhaqee maal? Urufarraa bitte. Urufarraa bittee fidde waan ta'eef bakkuma bitte sanitti deebisi. Kasiin akkana siin jedhe dila kana naan jenne atta. Ishee ati suuqa irraa bitte irraa deebise amma kayitii mana kiyyaa naa bayan. Mana Mana kiyyaa naa bayan. Isi siin jedhan siimuu dhufee Ani bara. amma gurraan qabu kanan itti si dhageeffadhu obboleetti kiyya narraa deemime. Ani namuma akkanaatu argaa isaan barbaadu. Maaliif boo bara kana dhalaan qabu dhiiran qabu kan aksu jechuun afarsu bichaadha deemi. Ani ta'e bakka. Akkuma ana bira dhufte kana bira deemte akka saalfanne akkuma kiyya seete ani baay'ee nama danda'a waan ta'eef deemi amma akka saalfanne. Sirraa geessuu fi kanaas kanaas. Maaliif geessita? Si arrabsite. Oduu fiddee kana suuqa irraa bitte itti geessisiin jedhe. Diddee? Didee irra deemnarraa. Kaameraa kee. Ati yoo didde. Nama ajaa'ib dibboo sun jettee hojiin qabdu itun. Sagalatti deddeebisanarraa achi deemu. Namni maamataa nama dhukkubsaa. Isin naarite. Isin naaritu. Taana naaritu. Taaniin laa. Anaa beeka taaniinis waan hin jiruun. Naa isii beeka. Hai akkamitti adda ba'uu didan? Yoon inni irra isaan adda hin baasne. Kuulanii. Niraftaa isaati. Maaltu maal ta'e? Hai maaltu si raffise? Ciisutti hin jiru maal? Ol kaynee bakka lafa jirtu hayi kaynee arra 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 uuma siin jette geeluun teessarraa Maal jette? Maaltu maal ta'e? Hai maaltu na sirra kaayyatte? Akkamitti na sirra kaayyatta? Raawus xaabiyaa laaqish xaabiyaa maal waliin lallaaqisa achitti na baadiltee geelee tiyya biratti ammoo maal jechuu dhufte? Ililli na baadilu dhufte? Ati akkamitti waan akkanaas kaayyatta? Maaliif hin kaayyanne? Sanii miti us uuma isiin siin jette irra jiraa dhageessi akkanatti huccuute keessa gadduuta. Uuma isiin siin jette irra geeleen ta'e. Arra wajjoollee buna hunda hojii dhugaallee ganda takka dheenee achi wal agarree. Ifiifuu angeelee akkasii osoo akkana lafa tana guutte hin qabadhuun siin jaa. Hiriyyaa akkasii raaftu. Addunyaa keette kuulaneen baalageedha, kuulaneen takkanaa, kuulaneen ajooyituudha, kuulaneen sharmuuta, kuulaneen mana isii firaan tolchitu, ija akkanuma itti numa deemti. Na jibbisiisa akkuma dhaba bar gisee isiin naa fidde fideef malee ililli sanuu hattee fiddee hattuudhaa siin jette hin dalagattu ani allaa si wajji gala intala akkasii miti hin jeen ani ollaa wajji galaati mucayyoon ni dalagatti addunyaa ofirraa dhiisin jeen saa 24 geelee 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 ettee akkana si yaamti addunyaa akkasii siin jette tun baalageetu sharmuuxittiin jaarsi isii gisee inni dalagaaf baatii takka bakka biraa qote dhiira biraa fidatte. Kaan fidatte, kaan fidatti, kaan gooti. Ani sii mormee du'ee namni akka isiin jiru geelee yoo akkanuma taate walirraa hin toltan. Angi bakka anaan geelee sii godhate jeetin akkasitti siif lolee addunyaa akka isiin. Way hulami us hulami us na seete us geelee na seete. Dhaqe faradaa keessi taate shiita qabattee gattee isii ol kaata faradaadha haa. Geelee isii na seete isii na seete isiin jedhe isiin jedhe. Gisee faradaadha namni shiita qabatee takka gattaa'e tokko ol kaata yoo faradaa taachuu baatte silaa gattee isii kuusuu danda'a. Us us